Sifni salaataa. Olii fi filiifi. Taqriira eenyu qaran? Eh? Nutummaan tana lamuma jenna. Taqriira nama qarrare hin garre. Akkanuma jettanii duuba isin lama haadha. Lakki akkas hin jenne. Sun gaafni san dubbannu sunnaa nabiyyiidhaati jechuun maalii hadiisni maawdii fayyada nabi sallallahu alaihi wasallam qoolan of fiilan of taqriiran jenne malee bakkuma hundatti kanuma jechuu duuba yaabbare kan daliilli irratti isin jirre. Bayaanni keyfiyaa sifa salaataa waa lamaan bayyanfame jenne. Tarraa duraa qawli. Tuun ammoo hadiisni keenya kan irraa baane kun fi'ili. Khalaas kanuma harkanne malee taqriiraa kana eessaatti fidda akkuma feetan godhattanii. Akkuma isin hin taane waan jiru. Maal jetta moo ati maqaan isaa eenyu? Taayijiin gaa tattaa jiin orma kana. Takbiirtaa eega sujuuda himan. Maal jedhan? Takbiirtaa Allahu Akbarii. Amma gaa baabni takbiirtaa nuufillee hin dhufne laakiin hadiisa Abi Humeydii kana keessatti takbiirtaa eessa ja'anii jechuu keetiin keenyaatu hin qabne malee riwaa biraa keessa ni jirti. Riwaa biraa keessatti bootaan takbiirtaadha bootaa keessaa bootaan takbiirtaan wiyyii jechuudha. Togguu gad deemanii. Togguu gad deemanii dhaabbatarraa ja'ammu. Eega harkaan lafa qabachuu dhaqanii bira ga'anii ja'anii kana gaha. Kun hadiisa Abi Humeydii keessatti hadiisa biraa keessatti gartee duba gaammallee odootuma dhaabbatuutu ja'a. Wama qaa'imun jechuuf teenya gayyaanee. Eessatti? Takbiira tamaama hadiisaa keessatti. Hadiisa musliim salaata osoo hin ta'in. Eechitti kunti. Summa yaquulu Allahu akbar Eega. Summa sana. Sun achitti gartee duba gaammallee sunis dhaabbata jechuun. Kun keenya gad dhufaa ta'us ni qabna. Ammallee kun gartee duba gaa hadiisa kana keessatti immoo eega gad dhihaatee hija jechuu jira dhaabbataa qiyaamarraa eega gadi kute. Hadiisni Abi Humeydii kun akkas qaba. Jaa'isuma jennaan kan akkasi. Numa baqaa jennaan dhaabbatumarraa jettee dhaabbata fixattee gad dhuftuus eega gad gombobdee gad deemte jettuus numa jaa'isumaa eega gad deemanii ni ja'an jechuu hadiisa Abi Humeydii kanarraa riwaa biraatu jira. Sanirraa hirkannee jechuudha. Haa. Jilba hoo jilba. Jilba waliin maxxanfamu. Waayita. Sujuuda waliin. Sujuuda keessa jilba waliin maxxansuun hadiisni silaa dadda'iifa wal jabeesse sahiihaa ta'e jechuun. Hadiisa wanni tokko keessatti izaa sajada farraja beena fakizee jedhanii. Fakizee hidhaa fi wanta rukmaan adda fa'a. Jilbi eega walitti qabamu fakizee adda. Farraja waa xiqqoo gaa hanguma tabriijaa yookaan guyyaa guyyaadha jechuudha yookaan adda adda. Hadiinni dammii rukbaadhaa hoggaa dhufe rukbaa waliin maxxansa jechuun dhumnaan kuuniin fakizaa waliin maxxansa farraja beeyna fakizee jeemi guyyaa guyyaa yoo jenne malee jammiin isaa nama dhiba. Gaafa gaafa jechuudha. Tafriinyinii dhufeemi. Dammiinii dhufeemi. Khalaas. Bal kullu sunnaa jenna. Haaya. وعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه Ali ibn Abi Talib irraa hin siifate isa du'aa istiftaa si himuudhaa deema. Du'aa istiftaa himuudhaa deema bar. Ali ibn Abi Talib irraa hin siifate isa Rabbiin irraa haa jaalatu jee. عن رسول الله Sallallahu alaihi wa sallam jechuun rasuula Rabbii irraa odeesse anwaa'u du'aa istiftaahi. Anwaa'u du'aa istiftaahiif deema. Gosoowwan du'aa'ii salaataan banatanii jechuun gosoowwan hedduun salaata banatan. Laakiin gartee duuba gaammallee ta salaataa san keessaa gartee duuba gaatuun silaa wujuubinnaadha kennitii jenneeni bara. Wanti ta'e tun agartee abbolee. أنه Akkanaan naannu gaara gartee duuba gaammallee annahu jechuun nabii rabbii jee. كان Kaana ni ta'e idaa qaama ila salaati. Idaa qaama hoggaa kaa dhaabbatu ila salaati jechuun gara salaataa hoggaa ka'ee sana fakabbara jechuun jira riwaa biraa keessatti. Izaa qaama ila salaati jechuun gara salaataa hoggaa ka'ee kakabbara jechuun gartee duuba gaammallee hoggaa Allahu akbar jee jechuudhaatu jira saniin qayyannaa gaabboleessu ba'da takbiirii jaa malee qabla takbiirii miti jechuuf deemna. Qaala. Haye qaala duuba gaammallee ni jaa. Wajjahatu. إذا قام إلى الصلاة وقاج سواء كانت الصلاة مكتوبة أو غير مكتوبة جتشو صلاة صلاة فرديدا تاتو صلاة سنة تاتو إذا قام إلى الصلاة من جنة هاي هندا قبدا لكن رواية کرتے دوبا قام نے ترمذی دا کمال جت کرتے دوبا کنا کسی هاي غريب کرتے دوبا رواية ابي داود في ترمذی خیزت إذا قام إلى الصلاة المكتوبة غر صلاة کرتے دوبا قام نے فردی دا توقع آبتے جت تنمو کرتے دوبا قام نے إلى الصلاة مجد irra gartee duba gaammallee umuuma qabdi salaata leeylii ta'u maal jennaan hin qayyadamuun jechuun gartee waan kasatamuuni maaliif gartee duba gaammallee akkanaame لأن ذكر بعد العام يجور دوغا بحكم العام لا يخصص به العام كان جنان من أيضا ذكر بعد أفراد عام لا دبتشون أفراد عام آخر صلاة ليلي reefu salaanni lee kaleeyli maktuuba salaata biraa ta'uu gartee duba gaa salaata hundaa hun silaa hunda qaban ammoo gartee duba gaa akkanaami cumuumumarra dhiisuu santu gartee duba gaa baadii afraada caammiidhaa dubbachuun laa yuqasadu bil caammu akkana jennaan akkana jettaniin saniifuu gartee kana jabeessu maali riwaayaan haafis taaddeemtuun gartee duba gaa ammallee kanuma jabeessiti. آه أن ذلك في صلاة الليل سنة من الليل ما جدا وجهت. قال دوبا قام الليل وجهت يجون غرقل شجاج. وجهي. وجهي يجون ذات دي غرقل شجا للذي ربي فطر السماوات والأرض. فطر السماوات والأرض يجون ربي قد سمي في دجي أومف. دوبا قام الليل ذات دي غرقل شجا مسا غرقل شجاج. إلى قوله. إلى قوله أما جدوا من المسلمين. إلى قوله أما جدوا بقى ساتو في أجونا أما اللي هم جد رسولاته من المسلمين وأنا من المسلمين أم مسلم توت الرأي جدوا زندوا بقى أما قوتوا في دو بقى خراج. اللهم أنت الملك. اللهم يا رب أنت الملك ويجونا تموتينا. لا إله إلا أنت. أقالهم أكرنا أقال لا إله إلا أنت. كبر ما أقال وأنجر إلا أنت سماليج. أنت ربي. أت ربي خيا. وأنا عبدك. وأنا عبدك يجونا قبر خيتي جاج إلى آخره. إلى آخره. آخر دعائي تناتي في أجونا جبريسو. ها يا تمام دعائي خنا کرتے تو مقام لے کرنانی انت ربی وانا عبدك ظلمت نفسي يجون دغار ربوت يميده واعترفت روا کرتے تو مقام لے مسلمي تمام نساء مسلم برج ظلمت نفسي ربوت يميده واعترفت بذنبي بل ليست يلي ايامي فاغفر لي ذنوبي جميعا ججون ودريت يا نار رمجاج بريسو ها يا كانا دغار کرتے تو مقام لے بنو لا يغفر الذنوب الا انت وهدني لأحسن الاخلاق ببريدا حالات کرتے تو مقام اجلچ لا يهدي يجون من اجلچ لاحسن حاجت دغار کرتے کاری حالات الا انت سملے نمنی ما اجل جنجرو ها سملے کرتے تو مقام نمنی ما اجل جنجرو واسلم عني سيئة ما لا الرادي بسلا اسلم عني سيئة إلا أنت لبيك وسعديك والخير كله في يديك والشر ليس إليك أنا بك وإليك تبارك وتعاليت أستغفرك وأتوب إليك كان جاجبر هاي رواه مسلم. رواه مسلم جاء مسلمي وديس موجة. وفي رواية له. أن رواية مسلمي تاذك خيز النجرة. أن ذلك يجون دعائي تنقره الرسول سنجي. في صلاة الليل. صلاة الكني خيزة يجون أجر جبريسون. صلاة الكني خيز الرسول كنجاج. Haaya kanaan dhugaadha gartee duba gaa ammallee wafii riwaayatin وفي رواية له مسلمي في جبوليته وهذا وهم من الحافظ حافظي تقرتي دوبا كامل خطأ جبوليته أن ذلك في صلاة الليل كن قرتي دوبا كام مسلم برجل يجو غيسن ما يدل على أن ذلك يجو دوبا كامل فليس ما يدل على أن ذلك يجو دوبا كامل في صلاة الليل والنجاة منجر مع أنه يجون ملك كثير آية مع أنه يجون دوبا كامل أخرجه من وجهه آية كان كان أخرجه من وجهين صحيح جتون أنه أخرجه في حديث جتون صلاة الليل، لكن هذا لا يدل على أنه يجون كان أنه صلى الله عليه وسلم كان يقول وجون من يا لا يقول كان يجون يقول في التهجد. وقيل يجون وقام من قبل ذلك ذكر ابن القيم أن المحفوظ أن هذا الاستفتاح إنما كان يقول في صلاة الليل يجو أيما جدا وان أبو جوب ذكر بعد أفراد العام لا يخصص به العام. آية أما قرتي دوغا إيجا تكبير تاتي جاء رواية قرتي رنو أجل جدوج إيجا تكبير تاتي جاء ها رواية نيوتي تبعد التكبير يتقابل. ما جدنا أن ذلك في صلاة الليل. أما مكتوبة خيزتين نجان جتشور كن يجب. آية قال الحافظ يجون دم قام من لقان كي. قال الألباني في صفة الصلاة يجون دم قام وصل الروايات يجون دم كسج. آية أن ذلك في صلاة الليل سمي الله. قال الألباني يجون دم قام من ولفظ الترمذي يجون دم قام من آية في الصلاة المكتوبة يد. وقال حديث حسن صحيح. وأما قول الحافظ ابن حجر في بلوغ المرام يجون دوغا بعد أن ساق رواية مسلم المطرقة يجون دوغا من وتبعه على ذلك الشوكاني فقال في نيل الأوطار يجون دوغا وأما مسلمون فقيده بصلاة الليل. قلت يجون وهذا وهم كلهم، فليس يجون دوغا من عند مسلم القيد المذكور يجون دوغا قيد كن. وأما الحافظ فلعل وهمه يجون دوغا أن مسلما يجون دوغا من أورد الحديث يجون دوغا من كلامه هيا كان لقان أورد الحديث يجون دوغا من في مرة يجون دوغا من في زمرة يجون دوغا أحاديث قيام الليل خيزفت. والخلاصة أن الحديث يجون دوغا من مقيد بالصلاة المكتوبة عند غير مسلم يجون دوغا من ممن سبق ذكره، فكون رواية يجون دوغا من فتكون روايته يجون دوغا مقيدة بالمكتوبة يجون دوغا لا بصلاة الليل كما قال الشوكاني. هاي وإذا كان يجون دوغا من كذلك إذا كان ذلك وإذا كان ذلك يجون دوغا مشروع في الفريضة وفي النافلة من باب أولى. هيا كما لا يخفى يجون دوغا من على أولي النهاج ومن قبل يجون دوغا من نمجرا. وقال صاحب التوضيح يجون دوغا من هيا كاستنيني وقال صاحب التوضيح يجون دوغا من هنا هنا يجون دوغا من. قال المحدث المبارك فوري في توبة أحمد يجون فيه نظر، فإن الحديث يجون المروي في صحيح مسلم في باب صلاة الليل والوقع أحدهما يجون دوغا إذا قام يجون دوغا من كان دغار إلى صلاة الليل إذا قام إلى الصلاة المكتوبة يجون دوغا من ومثل ذلك في رواية أبي داود يجون دوغا ووقع كثير آية وما قبو يجون قد دوغا نمجر يجون ديما هي مكتوبات dubbachuun kabiraan dhabamsiisu. Wanni maktuubaa keessa karaa godhaman namaa شرع في صلاة jechuun gartee شرع في صلاة ukhra. Wanni salaata tokko keessa karaa godhama, kaan keessatti karaanuma godhama. Ammaas gartee duuba ammallee keenya qabaabaa ila salaati jee zikru baadi afraadil caammi laa yukhassasu bil caammu, qaayidaan sun inni fuuti jechuu amma. Ayya, hiiknuun amma kun tokko du'aayii istiftaahaati jechuudha gaabboleessu. Amma gartee duuba ammallee ilaa qawlii waan minal muslimiina je, minal muslimiin. Asitti minal muslimiina je, ammoo gartee duuba ammallee Quraana keessa maal jechuudha, irra hedduu riwaayaadha akka Quraanaatiin wal dhuftu, waan awwalul muslimiina, waan awwalul muslimiina jechuudhaatu irra hedduu riwaayaadha keessa jira je. والظاهر أنه من تصرف بعض الرواة يجو من المسلمين في أول المسلمين أن قرتي دوبا كامل تصرف بعض رواتات يجو رواتات معنى الآن أديس جئت كسكري. وقد جاء ما يدل على ذلك يجو دوبا كامل، فعلى المصلي أن يقول وأنا أول المسلمين يجو، ولا حرج عليه في ذلك، خلافا يجو لما يزعمه لما يزعم البعض يجو دوبا توهيما منه أن المعنى أنا أول شخص يجو دوبا التزم بذلك يجو بعد أن كان الناس بمعزل عنه أكنامت، وليس كذلك، بل معناه بيان المسارعة يجون دوكا في الامتثال لما أمر به يجون دوكا، والربين اتأجج جلقبان انقرتي دوكا ملي أنجلب تمججو آية. ونذيره رياض قوله تعالى: قل إن كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين كيجمات. وقال موسى صلى الله عليه وسلم، آية، كان دقانا قرتي دوكا ملي وأنا أول المؤمنين. Ani gartee duba gaa jalqaba gartee duba gaa warra amanee jechuun ummatarraa gartee duba gaa ummata kiyyarraa jalqaba warra amaneeti. Yookaan gartee duba gaa ammallee akka dubbuma akkasiiti jenne. وأنا أول المؤمنين jechuun وأنا أول المسلمين jechuun gartee duba gaa ammallee naan dura namni amanne jechuudha miti. Ani fi gartee duba gaa jalqaba nama qaalii Rabbii jala butamuudhaaf fiiguutii jechuudha. Hayya, maal jettan? Waan Abii Hureyrata lakki lakki kana ida أنواع دعاء استفتاح. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال. Ee, tuni lakki amma gaa takkaan anwaa hedduudha qabdi, takkaatu takkaan waajiba jechuu hin dandeenye. Isirraa takkaan waajiba jechuu hin dandeenye. Du'aa istiftaaharraa, anwaa du'aa istiftaaharraa takka qaraanaan ni geesse. Tana taatus ruknuma. Ee, gaa rukunii tana gaa لم يقل به أحد jenne gaa. إنها لا تتم صلاة حديث خالد كيف. Ee, san keessatti gaa akkuma rukunii godhe, laakiin rukuniidha jee akka waan ijmaanii bakkittoo jiruutti nam tokkollee waajiban jenne jee sheeyninni akkanumatti olma qabee kute. Aya, ijmaa waan agarre immoo irratti mul'anne yoo oluma barbaanne malee hojii. Aya, ammoo namni waajiba hanga zaahirri isaa alal aqallitti jechuudha. Alal aqallitti gartee duba gaammallee yoo rukunii jechuullee baane, alal aqalli silaa wujuuba irra bu'u. Ammoo zaahirri hadiisaa istiftaanni yoonii fi gartee Ahmadahu jechuun suni du'aa istiftaa, zaahirri du'aa istiftaa baane jechuu, warri gariin qiraatii faatihaatiin jan qiraatii faatihaadha achiin booda dubbachuu jiraan deema, yoo ijma wanni zaahirima ta'uu dhufte malee nuti zaahiruma hadiisaa irra dhaabbanne. Hadiisa tokko jira. Hadiisa Rasuulli Faatimaa qara'uudhaan eegale malee istiftaan qara'an hin jiru. Kaa dhufa jira. Dhufa jira. Kaa gaditti dhufa jira. هاي كان يبتدون بالحمد لله رب العالمين وجه هاي كان نانو قاررت دوما كامل هاي. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال. أكان قولي لا في أمري سلا في رسول الله صاحب اللي انتاتو يحتمل أن يكون خاصا به. Haaya, maal jettan? Abi Hureyraa irraa hin siif odeessa, Rabbiin irraa haa jaalatu jedhe. قال قال Abu Hureyraa ni jee كان رسول الله صلى الله عليه وسلم jechuun rasuuli Rabbii duuba gaani ta'e jee. إذا كبر إذا كبر jechuun yoggaa Allahu akbar jee للصلاة salaata seenuudhaaf jecha yoggaa Allahu akbar jee immoo jee سكت هنهية sakata jechuun dhugaadha gartee ni callisa, hunayatan jechuun dhugaadha calleessa xiqqaa tokko callisa jee. قبل أن يقرأ Hunayatan jechuun zamanan qaliilan jechuun zamana waa xiqqoo tokko gartee duba gaammallee callisaa. قبل أن يقرأ Hunayatan jechuun dhugaadha tasgiira hanatin, tasgiira hanaadhaati gartee duba gaammallee. Hunayatan jechuun ammallee kakkaan xiqqaa jechuun zamana akkaan xiqqaa. Hanaa kana hunayaa jeen. Akkanaan naan maal jettaniin? قبل أن يقرأ Qiraati seenuudhaan dura duuba gaa calleessa xiqqaa tokko callisa jee. فسألته فسألته jechuun rasuula niin gaafadhe. فقال Akkannaan dhugaadha فقال jechuudha فسألته rasuula niin gaafadhe je. Lafziin sahiihayniidha ammoo wanni jettu فقلت يا رسول الله بأبي أنت وأمي, haadhaa fi abbaa kiyyaan wanni su tuqaa gartee ati bitamaadha, wanni su tuqaa isaan haa tuytu. أرأيت سكوتك بين التكبير والقراءة ما تقول؟ Mee calleessa keetirraa naa himi, ka jidduu takbiirtaadhaatii fi qaraatiidhaatte maal keessa jettaa jeen. Akkana jeen jechuu, labsiin tun akkas jetti. Ayya, maal jettan? فقال فقال duuba gaammallee ni jee. أقول أقول jechuun nin jaa jee. اللهم باعد بيني اللهم يا رب باعد بيني idduu kiyyaa fi jee. وبين خطاياي وبين خطاياي jidduu diliitiyyaa fageeysiin jaa jee. كما باعدت كما باعدت ka fageeysitetti. بين المشرق Jidduu والمغرب. Mashriqii magriba ka fageeysitetti yaa Rabbi narraa fageeysiin jaa jee. اللهم نقني اللهم يا رب نقني jechuun na qulqulleeysiin jaa. من خطاياي. Diliitiyyarraa na qulqulleeysiin jaa jee. كما ينقى الثوب الأبيض. Akka qulqullaa'u الثوب الأبيض jechuun huccuun adiin jee. من الدنس. Xuriirraa akka qulqullaa'u yaa Rabbi na qulqulleeysiin jaa jee. اللهم اغسلني. Akkannaan اللهم اغسلني yookaan dhiqan gartee ka xuriirraa qulqullaa'u jechuudha. اللهم اغسلني jechuun yaa Rabbi na dhiqiin jaa jee. من خطاياي. Diliitiyyarraa yaa Rabbi na dhiqiin jaa jee. بالماء. بالماء jechuun bishaanii fi. والثلج. والثلج jechuun qorraadhaa fi jee. والبرد. Bishaan an cabbiidhaati yaa Rabbi duuba gaana dhiqiin jaa jechuudha, hongaan gayuudhaaf deema. Isaan kun gartee lamaan kan harki namaa takkaatti hin dalagatin laal. Xuriidhaan firraa fuudhuudhaaf saljii fi bardii namni itti dalagate wayi jira. Kan takkaa namni xurii itti hin miiccatin kanallee itti naa ida'i. Kanaan wajjin na qulqulleeysiin ja'a. Qulqulleeysuu keessatti hongaan nagee jechuudha. Wanni bishaan sadeen kanaan miican akka xuriin irratti nafnetti yaa Rabbi xuriin irratti nambisiniin ja'a jedha. متفق عليه. Akkannaan Bukaarii Muslimtuun walii galee jechuudha jebboleessu. Ammoo gartee duba gaammallee riwaayaa tana bakka فسألته wujuu kana keessatti macnaadhaani gartee odeessa malee jarri gartee duba gaammallee keefiyaa su'aalaatiin فقلت يا رسول الله بأبي أنت وأمي jaaniit itti baanni kasayeenni labsiin sayeenni keessa jirtu akkasi. Aya, inni bakka sani فسألته san macnaadhaan fuudhe fakkaata. Haya, hadiisarraa maal harkanne jechuudha gartee duba gaa kuno du'aayin istiftaa mahalliin du'aa istiftaa edaan بعد التكبير jechuudha. Akkuma taree fuutiif gartee du'aa gaa بعد التكبير jennee dubbannetti إذا قام إلى الصلاة وكبر jettee waa garii ijaa jenneemi. Akkasuma gartee duba gaa kunilleen edaa du'aa istiftaa edaanuu gartee duba gaa mallee بعد التكبير qara'anii jechuurraa harkanne gaabboleessu. Kana qara'uun karaa godhamuudha irraa harkanne jechuudha jebboleessu, kana qofaan waajiba jechuu keenyaa miti. Maaliif anu du'aa istiftaa tanaatu heddummaate bakka sanatti. Ayya. Itti deema. Tokkichaan itti deema. آه. والله سبحانه وتعالى.